Alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Jirra jirtu harka fuune warroonni Barakat Miidiyaa jalatti argamtan hordoftoota kiyya qaqqaalii fi gaggaarii, akkam jirtu? Nagaa keessanii? Baga jiraattanii sa'aa yoonaa geettan isiniin jecha, chaanaala kana subscribe, like, share gochuu hin dagatina. Warroonni haarawaa taatanis baga maatii kiyyatti dabalamtan isiniin jedha, hordoftoota kiyya qaqqaalii fi gaggaarii. Warroonni maatii kiyyatti dabalamtan baga nagaan dhuftanii, akkasuma warri yoo duraa waan waliin jirrullee baga nagaan na eeydanii. Obboleeyyan keessanirraa bade, inshaallah yoo Rabbiin jedheen deebi'a. Jireenyuma biyya namaatti nu balleesse akka nu jennu osoo hin taane, akkuma Rabbi jedhetti ta'a waan ta'eef jechuudha. Sagaleen ani viidiyoo kanarratti waraabe na jala bishaan dhuge jechuun na jala gubate. Ani sagaleen naan waraabamne viidiyoo malee jechuudha. Obboleeyyan kiyya, jirtu isin? Akkamii, nagaa keessanii? Fayyaadha? Baga jiraattan. Inshaallah haftee umrii keessanii keessa Rabbiin barakaa isinii haa kaa'u. Obboleeyyan kiyya qaqqaalii fi gaggaarii, jireenyi addunyaa kun waa baay'ee nama argisiisa. Rakkollee bal'ollee waan maraayyuu keessa tarree as geenne, alhamdulillaahi. Ammaan achillee isuma jiraattu mashakkaruu gaafata. Chaanaala kiyya kanallee like, share, subscribe gochuu hin dagatinaa. Obboleeyyan tiyya qaqqaalii fi gaggaarii, bakkuma jirtanitti nageenyi Rabbii si wajji haa ta'u. Obboleeyyan keenya samoona harka namaatitti amrii ta'anillee Rabbii rahmata isaanii haa godhu, Rabbiin jaannatul firdoosiin isaanii haa kennu, badii isaanii xiqqoo fi guddoo hunda dhiiseef. Nummoo isaanirraa barannee karaa gaarii akka jiraannu jechuu, karaa gaarii akka deemnu, badii takkarraa badii irraa fagaannee. Namni badii silaa irraa fagaachuu hin danda'u, walaakin irraa of dhoorguu qaba. Inshaallah balaa deemanii itti dhaqanii fi balaa deemee namatti dhufu Rabbiin nurraa haa tiisu. Maatiiwwan kiyya, du'aayii walii godhaa, du'aayii naafis godhaa. Obboleeyyan kiyya qaqqaaliif gaggaarii, inshaallah gorsa babbareedaa mee yookiin immoo waanuma ta'e illee ta'u qabadhee isinitti deebi'a. Chaanaalii kanallee hin dagatinaa isiniin jedha. Obboleeyyan kiyya, bara baranaa kana Rabbi nu haa laaffisu. Bara osoo hin taane nama bade malee barri siin banne. Bara komachuun hin ta'u, nama komanna malee. Yeroo ammaa kana namni garaa walitti jabaataa jira jechuu, biyya keessas ta'e biyya namaatti kaasatan. Biyyiti teenne tuni hedduu garaa walitti jabaattee, dhiigni namaa kuni dhiiguma simbirroollee hanqataa jira. Dhugaa Rabbi, lukkuunillee yoo nama jalaa duute beeytanii guddisanii garaa nama nyaatti, ilma namaa dhiisaati. Wallaahi Rabbiin ka du'a namaa harka namaan godhini jechuudha. Tama Rabbii wayya. Inshaallah Rabbiin nu maraa yoo kaatimaa haa tolchu isiniin jedha. Obboleeyyan kiyya, hedduu jabaadhaa, galatoomaa.